amma dhagahi wal dhageeffadhu dafii aboo kunoo guurii gurraa fudhadhu leenca galla'uun hin dhoorku yaaboo kunoo yoo rabbi dhoorkee malee oromoo waraanni hin dhoorku yaaboo kunoo yoo heerri dhoorkee malee maalummaa saba kooti gootummaa oromoodhaa diinni nuuni beekti hanga rabbiin geessu malee oromoon hanga ilma namaatti mooti wanirraa dubbannu bufa afaa jalaa jawwee qabsoo keessaa warra qabsaa yoo takkaawwan ofii nyaata kaan diina nyaachisu warroota kanniini warri dubbiin kiyya kallattiin laalchisu qabsaayaaf qabsooytuu sabboonaaf sabboontu warra biyya ufii warra saba ufii onirraa jaalatu jechi kiyya kuni tokkollee laallatu warri jechi kiyya kallattiin laallatu jechoota daawwitii ta'an kana keessaan akka uf daawwatu shiraaf daba biyyaaf saba irra godhaa jiru kana irraa daddafee akka inni dhaabatu dhugaan jirti dirre osoo ijaan garuu irraan tarkaanfanna baala irra jirre nama dhugaa jirtu walitti himutu lafarra hin jirre. oromoo waraanni hin dhoorku yaaboo kunoo yoo heerri dhoorkee malee maalummaa saba kooti gootummaa oromoodhaa diinni nuuni beekti hanga rabbiin geessu malee oromoon hanga ilma namaatti mooti dur hin jirreen dhalattee oromiyaa keessatti yeroon diinaan lola namma yeroon gamtaan lola namma ol godhuutii falmadhume yaa oromoo biyyi teeti mootaara waamatee santaraan akka kennaa miti humni keessan guutuu ijaa gurri keessan hundi isaa akaraa uti bara kenna sababa gabrummaa qawwee barre malee namoota barate hedduun qabnu bara sababni isaalleen saba oromootiif ulaan barannoota hundumtuu danqaraa. biyya biyyaa yaamanii aboo kunoo laga lagaa yaamanii gaara gaaraa yaamanii aboo kunoo muka mukaa yaamanii dheeratus gabaabbatus yaaboo kunoo ilmaa sabbumaa yaamanii mee waliin haalaallu akkamitti taate gaafa dargiin kufee mormitoonni hundi biyyatti dachahate teenna osoo raftuu mormitoonni diina finfinneedhaan baate gaafa taphattoonni siyaasaa hundumtuu biyyatti dachahate teennalleen hin dhayxee qophii malee kaate daanyaan hin dhiyaate fardilleen kunooti raasaalleen kunooti taphattuun siyaasaa taphatti dhiyaadha gaafiin jettuun kaa'ate deebiin gama kennaa itti hin qophooyne deebii jettu taate warrummaan har'aa kun akkasittiin kalee carraa saba kennaa ormaa dabarsite harka qullaa raasaa nutti gaddachate warri qophiin dhayxee dorgommii maletti geeba gaafa sanii walii hirtee nyaatte osoo nuti teennu biyyi akka kennaa kanu duuba kaate ka akka Eertiraa ka akka Suudaanii walabummaa baate sababa jaraatiin carraan saba kenna ammas marraa lamuu baqattummaa taate. kanaafuu biyya teenya badhaatu oromiyaa andurasii finfinnee irraa eegalee maqaa afaan lammii oromootii yaamuu qabanii. gaafa oromummaan akkana dhiidhaymaa sanitti mi'ooyte gaafa sabboonummaan onnee sabaa keessaa dibbee farka dhooyte gaafa oromoonni akka sabaatitti daangaa hanga daangaa dammayxee ol kaate gaafa walabummaan gaafa bilisummaan akka aduu barii sanitti hangaate carraan gaafa sanii kama kenna taate hoggana bilchaataaf siyaasaa bilchaattu ufarkaa dhabuudhaan harka kennaa baate. osoo matarraa gannu nyaattu osoo dhiiga ilmaan oromoo dhangalaaftu
Kaan hiitee kaan biyyarraa ari'a. Kan kanarraa hafe kumaatamaan osoo du'aan galaafattu. Osoo akka qabsoo qotee bulaan kenna irratti dhumatee waan taatu kataate. Osoo akka qabsoo barattoonni teenna irratti dhumatee waan taatu kataate. Osoo akka qabsoo qabsaa'onni kenna sabboontonni teenna irratti dhumatee waan taatu kataate. Haadhaa miti kalee gaafa 91 Oromiyaan teenna ka walaba baate. Yaa Oromoo abbaa biyyaa gumaa isaanii baafannu malee. Injiree lafaa tanaas duguune dhabamsiifnu malee. Itti fufaa rogayyuu falmii jabeessa yaa Oromoo alaa dhufee diinni nu bulchuun hin tolle. Akkanaan jechuu beeka waan hinaan jedhu eegaa.